Dhiifama naa godhaati, sheekas hin taane. Rabbi sheekas ulamaas na haa taasisu hawwiidha. Namni jibbu hin jiru. Sheeka ta'us ulamaa ta'us namni jibbu hin jiru. Rabbi abbuma fedhe taasisa. Amma sheekoliinii gaafa TikTokii irra seenanu ani nan dhufe. Yeroon TikTokii dhufu Facebookii irraa nama dhabeetan gara TikTokii dhufe. Ijoollee Saudii kanaafan sagalee ta'aa ture. Ijoollee Saudii kanaaf sagalee ta'u irratti boolli anni illee hin jiru. Masgiidaan hin hin jiru. Akka yerootti jechuudha. Mee du'aa kadhaa. Akka sagalee ta'aa jirra. Du'aa kadhaa jedhee masgiida irra deemaa ture biyya kana keessatti jechuudha. Halkan guyyaa Facebook irraan iyyaa oola. Amma namni illim jedhee dhabame. Sila bakka ijoollee Saudi Arabiyaa kana uummanni jibbamu jedhee, lakkii, uummanni TikTokitti galee naan jedhe, wallaahi laaziim. Jennaan akkas taatu gaa jedheen TikTokii seeni. Yeroon seenee jedhu viidiyoo tokko wayii dalagee gadhiisee biraa deeme. Yeroon jedhu obboleettiin koo nama 7,000 ta'eera TikTokiin kee naan jette. Hayyee jedheen ol galee, gaa wanni as na fidee fi dhimma ijoollee Saudi Arabiyaati. Kottaa gara Facebookitti deebi'aa jennaan uummanni dide, achi nan seena. Yeroon seenu sheekolii jiru jechuun daansiiti akka balaadha. Sheekolii jiru jennaan kun bakka sheekoliidhaa hin malle jedheen, gaa haguma beeku namni daawaa godha miti. Sheekoliidhaa daawaa kaayan. Akkamumatti sheekoliin bakka xiqqaataa akkana dhaabatanii nu xiqqeessanii, an sheekolii as keessa jiranu hin beeku maali jedhee balaa buuseera. Booddee yeroon jedhu dubbiin akkuma sheekii Adamma jedhan sana ta'e, hojiidhaan akkuma keeppii uffatanii dhaqanii keessa ta'an sana dubbiin fakkaatanii seenanii ummata amansiisu maal waa hedduu, wallaahi tu sheekoliin hin seenne dubbiin badeera, qullaa ta'e galameera sila. Amma dubbiin tasgabbaa dhufee, sheekoliin shahaadaan illee jabaataa dhufe, maasha Allah, edaa itti seenuudhuma qabu sheekoliin warri afan iyyuu jedheen. Feesbuukii irratti sheekoliin Feesbuukii irra jirtanu gara TikTokii deemuu qabdu, sheekolii gargaaruu qabdu jedheen. Amma immoo waamee, amma gaa TikTokii kanatti akka ta'e akkuma ta'e gaa alana gaa TikTokii fakkaannee irra nusi geema eegalle. Ijoolleen geema yoo taphatte malee namni hin dhufuu jennaan geema eegallee. Yeroo jennu adabbiin immoo akkas ta'uu qaba, waan akkasii malee namni hin dhufu jennaan ittuma jabaanne. Amma Sheek Riyaadi dhufani osuma aareen jira, adabbiin taane wayii adabameen jira, aaree baay'ee aaree ajjeesuu qaba, bakka amma jedheen qophaa'ee jira. Hin dhiisu, naa jabaadhaa uummataa jennaan uummanni naa jabaate. Achumaan Sheek Riyaad dhufanii koofiyyaa tokko naa kennan. Anillee osoo dhufe silaa sii kennan, agarre malee. Siyaasa isaaniitu jabaadha. Sheek Riyaad jennaan nan rifadhe. Yaa Rabbi, Sheek Riyaad as keessa jiruun jedhe, isaanii jedhee gad tuqe, isaani. Ammas irra deebi'ee tuqe, isaani. Isaanis haa ta'u maqaa isaaniitiinis namna banatu jedheen geemicha addaan kutee intalaan deemin jedheen, Rabbi si baasee hadha. Deemi jedheen ofirraa baasee callisee aaree. Booda yeroo jedhu wal galanii isaanii du'aa inuu kadhatanii, Sheek Riyaadi sheeyxaana amansiisuun jedhee gaafa sana. Wallaahi Rabbi sheexaana iyyuu nama laaffisaaf isaanii. Maaliifi akka itti namatti deemanu kana beeku. Maal daawaa akkamii nutti godhamaa ture. Wallaahi billahi haga islaamummaa yaani maal ijoollee nama ol baate maal sheekoliin jettee arraba iyyuu eegaltee turte, dhugaa dubbachuuf maal Rabbi jalaa waa dhokotamu. Sheekoliin daawaadhuma mana banatanii sheeyxaanota warra akkanoota jedhanii yeroo jedhu ijoollee shabaaba tuttuqoo eegalan, shabaabni illee sheekna kanaa bakka nan bu'u maal dubbiin kaatee turte, dubbiin jabduun. Haga ta'e Sheek Riyaattu qabbaneessi, yaani fakkeenya kanaan utuu deemame dhugaa. Amma Sheek Riyaad yoo maalirra jiraadhe yoo isaan dhufanii joo hin godhanii dubbiin hin laafti. Maaliif kabajamaadha ana biratti, abbaa kootiisi. Rabbi isin haa dhugaa kabaju, akka Rabbi. isaan itti deemanu karaa rasuulli keenya alayhi salaatu salaam itti deeman sana, maaliif seenaa isaanii dhagayan tokko isaan irraan argan, akkaataa deemsaa barbaachisa malee humnaan. Amma zamanni kun, ustaaza keenya doktor, zamanni kun zabana ilmoo ofiitu uleen bulchanu keessa hin jiru. Xiqqoo itti buutanii jennaan ijoolleen seera bareera, mana barumsaatti gorfamaa jira, mirga keeti maaloo keeti jedhamaa jira. Ijoollee iyyuu sossobuudhaan bulfataara namni. Ustaazni immoo miidiyaa kana irratti akka itti fayyadamu yoo hin beekne shabaabaa walitti bu'uun beekamaadha. Shabaabni yeroo ammaa kun xiqqoo ho'aadha. Jaluma itti bakka akkuma Sheek ilaa amma dubbiin Sheek Riyaadi dhufanii bakka hin taanetti na arganii koofiyyaa naa kennanii fi dubbiin isaan koofiyyaa uffatanii hoteela seenan mee ilaalaa mee wal bira qabaati. Ammallee hin dhiifne isaan. Ammallee hin dhiifne sanumaan deemaa jiru. Deemsi kun deemsuma ta'uu qabudha. Galatoomaa isiniin jenna waa hedduu isinirraa baranne waa hedduu wallaahi saalfannee turan. Waan sa'aatii illee isin jira ani maybe isin bira halkan ta'uu mala. Laa abshira gara nu garaa jirra nu irrabnu nu warri biyya arabaa irra nu fajri ati yoo jarjarte meedha. Meedha si hayyamne Narra inshallah. Bakka anis bakka hojiin jira. Maasha Allah tabarakallah fajrii. Lakkoofsa kee keessaan naa ergii Mabruk fajri. baga gammadde. Wayyee mubee. Baga gammadde giiftii koo. Baguma wal na argite sheek. Galatoome. Hadha sheekan guddaa hadha sheekan. Maasha Allah maasha Allah. Agammaree inshallah. Doktor Abdurrahimin kan jiru kiyyarra du'aa'ee guyyaa takka osoo naa godhanii jedhee hawwurraa du'aa'ee fudhattee baradha. Anaafuu mubaarakii si bilbiluuf taa'u du'a sana jalaa qabuu diddee bara. Li'annahu nama baay'ee jaaladha. Odoo malaayikaan lafa jirtu eenyu naan jedhanii Mubaarak wallahi Doktor Abdurrahiim jedha silaa hin ta'u malee. Wallahi ijoolleen argaa jiru yeroon tokko cuftanii jennaan Sheek Riyaad erganii turan anaa qabee ba'anii jedhee lammaffaa irratti yeroo isin argitan immoo achuma isin barbaadan ture iyyuu nu Si seeni. bilbiluuf taa'ayyu si bilbiluuf ta'ayyu. Jara lamaan ana namni illee nan beeku asirratti akkasumara nan beeku amma jara kana Ijoollee lamaan wanti maaltu hundi keessan follow godhaa. Ijoollee kana. Follow godha ijoollee doktoraa follow godha warri fajrii jalaallee warra bubee jalaallee warri na jalaallee namni 603 kun follow godha doktor. Waan godhu. Giiftii dhufee kennu ijoollee kiristaanaati. Bakka biraatitti arrabsanii na biratti ammoo kabaja kenna inni rabbi isaan haa kabaju. Kanaaf ijoolleen tunniin ammoo ijoolleen amma namni yoo laalu sodaatu tun itti dhiyaannaan ijoollee nagayaati. Amma namni sheekaa mucayyoo matanaa uggee biraan dhaqu. Safara biraan gayan. Maali jennaan geemii kanarraa ka ka'e hedduun du'aataa gariin jarjaree ijoollee waan gugurdaa daladdu tanniin arraba badaa itti darbatee ufiyyuu maasiyaa seena. Maasiyaan kun ka nama kafarsuuf karaahaa ka ta'eef ka ammallee maasituma xiqqoo ta'ee tawbaan namarraa bu'u du'aan namarraa bu'u jira. Daa'iin tokko yoo da'waa godhu nama maasiyaa irra jiru kana awwala maasiyaa san madaala isaa beekuu qaba. Tokko lammaffaa namichi kun inkaara moo miti kana beekuu qaba. Sadaffaa akkamitti gabaa irra oolfadha ayata kana. Ayata kana ayata jalqabe kana akkamitti gabaa irra oolfadha. Akka fakkeenyaati. ومن يعش عن ذكر الرحمن ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين جناني. عن السبيل. Namni qur'aana rabbiititti ashu tiktookii irratti immoo nama 1,184 haga ammaa namni shaadaa deebi'e na biratti kan maqaan isaa galmaa'ee jiru. 1000. Nama 1000 meeqa? 1254 akkasitti ture. Almuhim namni tokko gaafa ayata tana ayatuma tana qofaan masjida ijaaraa adha jedhe gaaf tokko ani. Sila akkamitti ayatuma tanaan nama laaffiftaa sihrii itti godhattaa naan jedhe haji sawwattichaa tokko. Beeka. Abbaa Abdusalaamiiti. Abdusalaami gaazexeessaa waan ture sana. Kamannee kan. Isa. Ayatuma tana masjida kana ijaara jennaan atta gootee jennaan naggaaddeen meeshaa harkaa qabdu kana akka itti gurgurattu hin beekne naggaaddummaa osoo dhiiftee jeena. Galatoomi faafi. Naggaaddeen meeshaa ofii akka itti gurgurattu hin beekne. Abboo namni kunoo koofiyaa tana fuudhee ila kunoo mustawrad mustawrad original እኮ ነው ማየት ማመን ነው። ይኸው እስኪ laal bakkaayyuu meeqaan dhufe birrii kumaan dhufe yoo jedhee jedhe. Ammuma tana naman qajeelchisne an. Ana tarkaan dhaye ammoo koofiyaa tana asumaanuu. Wallahi ufumaadha. Ufumaadha ta'e. Jecha. Laala koofiyaa akkana takka argitee as jira abboo gabaarra hin jiru barasi Mubaarak. Wallahi hin jiru kun. Hin jiru. Yoo barbaade akka Afrikaallee taasuuf waliinillee uffatamaa, yookaan ammoo kana gad deebisanii qajeelchanii uffatanii isinitti mul'isa. Akkanallee ta'ee warra Afrikaa kaanillee fakkaata. Isin aktanaa bara, aktanaa bara. Barakadha. Almuhim, namni ustaaz sangaa ciisu, qotiyyoo ciisu qotaa jedhanii gaafannaan, hin qotaaree ciisee qotaa jedhe jedhan. Namichi ajaa'iba qota jechuu itti fakkaatee bitatee gale. Yoo galuun sangaan hin ciise, sangaan keemee hin ciise jennaan, ciisee qotaa siin jedhe moo hin jenne jeen. Namni da'awaa kana ustaaz akka itti hawaasa biraan ga'uu hin dandeenye, dhagayii qofaaf yoo ka godhu taate, diiniin fayyanne ustaaz. Da'awaa kana godhuudhaaf tokko namichi nama maasiyaa irra jiru saniin walitti dhiyaachuu qaba karaa isa dhiyaatuun. Lama, anamma gaafa garii gameiin taphadha. Sababiin taphadhuuf ijoollee karaa gameiitiin malee guestii kiyyan dhufne waan jiruuf. Yoo an dhaqe guestii isaanii illee hin banan. Allahu Akbar. Asiin itti ergadhee dhufan, akka amma isinitti erge kana dhufan. Ajaa'iba dubbii, wallaahi waan ajaa'iba deemte. Tokko ammallee Mubaarak hin jala nama meeqa jira? Amma na jala nama 600 jira. Mubees jala nama gamti jira? 500. 500. Si jala hoo, Fajrii? Hin dhageessisu. Sagaleen kee jiru, Fajrii? Muteiirra jirta. Okay, nama 180 ture, amma 80. Esh, nam 200 achi jedha. Nama 600, nama 150 isin bira walit deebisa. Osoo mana kiyya qofa taatee hoo? That's too much. Herreega kanniin godhee deemaan yoo deemu. Mee waa isinitti himaa waa'ee akka namni da'awaan itti abbaa dhabde. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. Ayaanni jettu tun qaa'idaa qabdi. Qaa'idaa qabdi. Qaa'idaa isiitiin malee deemuu hin dandeettu. Namni tokko munkara dhorguuf awwalan wanni kun munkara jechaa beekuu isarra jira. Eegasii munkara kana yoo beeke Akka itti dhorkuun beekuu qaba. Munkara kana yoo beekee jedhe, ammallee afaan beekuu qaba. Afaan yoo jennu, the way you talk to them, akkamitti waliin haasayuu danda'a waan jedhu san beekuu qaba. Sadaffaa, xabii'atal warroota, xabii'atal mad'uwiin, warra waamamu san, warrummaa waamamu sun xabii'aan isaanii akkamii beekuu qaba. Jazakallah khair. Ustaaza kiyya Rabbi umrii. Ijoollee tana ijoollee geessinee nuuf hawaasni walitti hafnaa, mee garaa Rabbiin jala qabadhaa ijoollee. Mubee, garaa Rabbiin jala. Gabaa kanas seentee itti mukkuree. Jecha akkas isaanii bara. Maaluma si gale jedhee gaafadhe, barumsa xumuree qabxii dhabe jette. Hin jaaladhee abbaa kiyya na dhoogge jette. Utuma kana jiru haadha tiyya dhibee badaan Rabbi qabee kana keessa seene jette. Haadha tiyya waan yaaladhu dhabee akkana seen. Tuun illee rakkoo wayii himte. Takkallee jalaa nama afurii qabne, isin arfaniyyuu osoo birrii isinii kennine waan biraa banattanii hojjechuu dandeettanii jedhee gaafadheen. Ee jedhan, 40,000 isinii kenna, 10,000 10 jeen. Wallaahi birrii afurii Rabbi natti hin beeku, doktor. La ilaha, subhanallah. Du'aa'ii yoo saniitiif duubannaan teennallee adda tawakkulli yoo san raka'a lamaan salaate gadi ba'ee dhoqqee keessatti. Dhoqqee hamaa keessatti gadi ba'ee achi ijoollee tana beellama qabnee fi iftaan asitti isinit deebina jenneeni biraa lidhe. Yoo galee raka'ateenii salaate, nama tokko Rabbiin umrii haanaa dheeressuu, Kookir Gadabaanoo, nama shaayii mana shaayii qabu tokkotu jira. Kookir Gadabaanoo Qursinnaa Shaay Beet jedhee qabu. Gadabaanoo innummaanuu. Silxeedha. Nama kana dhaqe. Assalaamu alaikum jedheen, wa alaikum salaam jedhe. Abboo, lubbuu azaaba irraa binna. An arraban qabaa, haasaan danda'a, ati birriin qabdaa, na gargaari jennaan. Ustaaz naan jedhe. Yaa jee qabaaf addunyaa kanarratti namni ustaaz naan jedhe nama san. Allahu Akbar, subhanallah. Yeroo jalqabaatiif duniyaa kanarra namni ustaaz naan jedhe nama san. Subhanallah. Tiktookii kanarra yeroo jalqabaatiif namni baabaa naan jedhe mi'aadha. Harargee mucattee, mucayyoo Harargee ta Minisootaa jirtu san. Baabaa koo namni naan jedhe ammoo gurbaa mataa shubboo kan. Koo jedhe inni. Hattuu Rabbi. Almuhim. Takkallee 40,000 san amma maal barbaadda naan jedhe. Yoo jiraadhe sii kafalaa jedheen. Yoo du'e ummaatiyya sii himaa, 40,000 naa kenni jeen. Birriin 40,000 yoo san wallaahi konkolaataa bita. 40,000 kun laafa ayyudu namni nu qabaa yoo san. Nin qaba, abbaa qabeenyaati, tole jedhee dhagee baankii maa baasee fuudhee rakkine. Jiruu tiyya duniyaaf suyuudu shukriin bu'een beeku liqeeffadheeti bara. Suyuudu shukriin bu'ee dhaqee achi. Yoo achiin bahee hassaaba jijjiiradhe jee, maali jennaan, 40,000 isiniin jedhe san 5,000 isinii kennaa, nama saddeetaa ta'a, jarataawwan illee ababbalaa jeeni cosmeticsiin banamee fi gariin suuqii banattee ijoollee san saddeettan, namni shanii kiristaana shaadaa deebisne, nama sadihii islaama jallate qajeelchine. Alhamdulillahi, Rabbi nuu laaffise. Ilal aana baabaa naan jetti ijoolleen sun. Daawaa hin jirti, lubbuun jirti. Takka ijoollee saddeet deette, anatu nikaa hidhe mara isii, ijoollee shanan san qaadii waliin abbummaa itti fudheeti. Achi ka'ee magaalaa Jimmaa dhaqee, Jimmaan faranjaraadaa akkasi bareeda, abboo Mubaarak. Faranjaraadaa dhaqe, Jimmaan faranjaraadaa yoo dhaqeetiin jedhe hoo, ummanni ummata jaalalaati. Oo namaan jedha yoo waaman jaalalaan bituu dandeetta. Hin dhaqne beeku Jimmaan, haga ammaan dhaqne, inshallah Mucaa yoo tokko fedhe dhaqa. suuqii achi banatee, suuqii banatee, duuba dubra biyya sanii kana bara akka waan suuratun nisaa magaalaa Jimmaa keessaallee faranjaraadaa sanitti suuratun nisaa akka waan bu'eeruuti bar hin babbareedanii ajaa'iba. Hin dhuftii, salaamu alaikum jetti, fuudhee itti kennaa, fuudhee itti kennaa, qoodee fixee mucaan akira slipperii luka takkattiitiin achi keessaa bahe. Namni Isinii hima, alhamdulillahi, guyyaa sanillee dubartootuma akkasii 12 Rabbi nuu laaffise. Walumaa galatti Itoophiyaa keessatti dubartii akkasii 184 Rabbi naa laaffisee gara islaamummaa deebise. Achi booda gara daawaa normalii kennaatitti dachaane. Namni keenna haasofsiinaan haasofsiifnee yoo jennee, nuti hin haasofsiifne malee, nuti irratti hin hojjanne malee, irratti hojjetama haqiiqa. Waa'ee ijoollee teennaa ta Kaayirootiif ta Tiktookii kanarra jirtu. Tiktookii kana gubbatti alhamdulillahi.